jedhee leebroofiisi dhaqee iyya. Gaafa iyyadhe kana warri immoo naa hordofaa dhaqee innis qabamee ture jedhanii hidhamee tures jedhan ani jakiyyaan hin argine guyyaa kaani maal barbaadanaan jennaan yoo danda'ame kaansileeshinii naa haa kennu gara kaan qarshii kennanuuf haa deebisu anutunni waraqaalee naa sirreesse isa hin amanu adda naa hojjetee boru kaansil na godha adda naa hojjetee boru bilook na godha an faayidaan qabu jiruu biyya akka Dubaay isa kallabaa jiraadha kanarra kaansileeshinii fi qarshii koo qofa barbaada waan biraa naan godhinaa dheetu. Ishi jedhanii namaan naa kennan kaansileeshinii koo qofa naa kennanii jechuudha. Isaan illee maal godharre haga deemuu qaban deemaniiran deemtee kassasuun dandeetta mana murtiillee naan jedhaa turan. Ani irra deemee achi dhaqee jechuun waan na barbaachisan sadarkaa isa hordofuun barbaada. Erga kaansileeshinii kiyya argadhe yoo argadhe waan biraa yaala jedhee itti dhiisee biraa hafee yoo oduu haasaaniin galeerallee jedhan kana dhugaaf dara hunda qulqulleeffadhellee hin jiru jechuudha. Nu kanaafi kana hunda dhugaadha akkasiin jettu mucayyoon kun biyya galtee baasiif saaxilamuu baate oduun asii hojii irra jiraadheeti mucaan kun haga ammaa biyya saniif taa'u jechuudha. Dhuga maati teenna sabuma isaa nyaatamte kana rabbillee itti argu nu wanti goonee dandeenyu hin jiru wanni seerri qabee miidiyaatti illee himachuun hin danda'amu jedhanii jennaan sodaannee cadhimne eegaadha dubbii nu dubbiste jennee dubbataarra kanaammoo isin nu beeka. Maakiin Orootiin na gaafadhu jetteetiin mana isii waan ta'eef promotion isii wanni jedha waan ta'eef gaafattanii keessan isin. Akki ila bilbila maakii Oroo sanillee ani hin arganne viidiyoo dalaguuf yoo an viidiyoo dalage mucaan kun yookii bilookii na gochuu danda'a sodaadhe yookii kaansil na godhaaf sodaadhe bilbila maakii sanuu dhabe kan mubaarakiituu iyyaafadhee dhabe viidiyoo yoo dalage viidiyoo saniin dhaqee dafee narra waa wayii hojjetaaf sodaadhe dhaqee seera iyyadhe seerri kaansileeshinii fudhee. Bakka abbaan Abdallaallee waan as jiruuf mana isii eegatee haga ammaa dhaga'uu dhabuudha gara jiruutti deemna. Footoo isaa waan ragaalee si bira jiru kulli na ergi. Abbaan Abdallaallee as keessa jira yaani. Injira ragaan na bira kan ittiin kasabneerru waan ta'eef rakkoo hin qabu mucaa illee biyya jira yaani. Miidiyaa irraa argeen beekuuf biyya galee jedhanii sibboo yoo galellee kanas qabeenyaan qabaa haa kafalu birri kenna dhugaa rabbi maaliif haadhati illee dhabe birri kiyyallee dhabu'an inde sababa isaati kun katee waan ta'eef sababa isaa duudaati kalas isatu baasiin taanee guyyaa inni achitti guyyaa 5 jedhe san viidiyoo guyyaa soo waraabame jira mana isiitti mana isaa miti ani wanna isaa dhaqee waraabeera viidiyoo kun tiiktookii alii mana mijedhaa keessa seenaatii ilaala ani eenyu ofiisii isaa dhaqee waraabee jira illee keessa jira ani illee jira mucattiin tullee jirti nama sadii waraabee jira resiitii illee qaba. Guyyaa inni achitti waadaa waan kana seenu viidiyoo waraabamee namni qabu jira jechuudha baadhee. Uummanni Oromoo hunduu dhagaa ture guyyaa san waan ofiillee seenee qaaseeraan guyyaa san maakiin illee seentee dhuftanii nuun jettee dhufneerraa kana nuun jedhee haa galatoom inni jennee isa galatoomfannee uummata Oromoo irratti qabee kun beekamee koomentii asila barreessa. Ila laayiviirra seenee dubbanne malee nu akkana yaannee viidiyoo waraabbanne garuu sa'aatii oolu seenee waraabbanneeru sa'a inni laayivii seeneera mana isaati. Jechaani yoo guyyaa biraa gootanii wayyuu waan kana guyyaa biraa maqaan isaa inni jira. Maataa waaqee duubeeti. Maataa waaqee duubee hayyee ragaalee jiru hunda nuuf kennu obboleettitee namaa killee nama rakkoo hin qabu waan ofii immoo keessaanuu walii wanni jechuu dandeenya haga ammaa miidiyaa irraan baane waan miidiyaa irraan bahee namaa gochuu hin dandeenyu yoo biyya keessa jiraate mubeelleen jira anis jira seerri biyya keessa hin jira yoo biyyaan ala jiraatelleen akkasii du'aatii haadhateennaatiif gahee parsantii 60 taphatee jechuudha maaliif osoo naala sababa ta'a kana gara itti deemamuu qabu gaba seeraatiin itti deemama. طيب أستاذني تو أنتم لقيتها جرتني دولا لكوسة تقطع أستاذ. إنك إركضت. جلالي بيا أكنا جل بيا دبي أكنا بوثنتوني. يوكانا تدو يوكاسين تدو إن شاء الله نرجع أول تجربان. أتي وان دلالو جستان كنا كان سيل سيجورا بلوك سيجورا إتني جولين تتبتن كنا. قام سيراتي ولد تجربانا. حاجة لبوتي يا ربي إنك سجراتي إن شاء الله. ولكن سنيلا كارا سيراتي كارا سيري موتوما سنيلا فكاي جولة لبونو سنتبتين نيدا لقتن وتا نيدا لقتن يوكين مون دكيسان كوكيا قمنيتينيني وانغون والغونا جواني نتفدو باسودان وان نجرف الحمد لله رب العالمين حاجة ماتي وان فدو باكو وكمل وان هنيو في التبين وان نجرفي لما تبقوا في اللي نم نقرا لا فنجرو بكرة
riskii mataa keessan irra fudhadha. Warri ijoollee blog gootanii silkii jalaa kaasuu ittiin jirre itti taphachaa jirtan hundi keessanuu ijoollee silkii blog gootan takkan blogii jalaa baasaatii deebisaa fi kanaan ala garuu in argitan akka miidiyaa raasu in kan osoo hin ta'in dachirratti yoo Dubaay taate Dubaay keessatti footoo kee qabna. Yoo Itoophiyaa taate Itoophiyaan seera qabdi. Nama mee mataa nyaatee yookiin gubboo nyaatee itti gadi dhiisummoo akkanumatti kennaa wallaahi inshaAllah. So kanaaf kabaja. Kan bira እኔ በአማርኛ ለማውራት ፈልጌ ነው። አማርኛ ተናጋሪ እህቶቻችን ወንድሞቻችን እቺ አጠገብ የምትገኘው እህታችን እናቷ ተገላለች። እናቷ የተገደለችው ደግሞ በወንድሟ ነው። ወንድሟ እናቷን ገሎ በቤት ውስጥ ለአራት ቀን ሬሳው ከሸተተ በኋላ የአካባቢ ሰዎች ጥቆማ በማድረግ ነው ወደ ከዛ ቦታ ተነስቶ የተቀበረው። ልጁ አሁን አርሲ ነገሌ ውስጥ ታስሯል። እኛ ግን እዚህ ጋር የምንፈልገው የልጁ መታሰር አይደለም። የልጁ መታሰር ብቻ አይደለም። አሁን እዚህ ጋር መተን እንድንጨው እያደረገን ያለው ነገር ምንድነው ካላችሁኝ እያንዳንዱ ለልጁታ በመንሰራው ኮመንት ላይ እኔም እናቴን ለመግደል ዝግጁ ነኝ፣ እኔም እናቴን ገድዬ አሳያቸዋለሁ እያሉ እናትሽ ጋር አስቀመጥሽውን ብር ወደ እኔ አካውንት ማታዞሪ ከሆነ እንደዚህ ማታደርግልኝ ከሆነ ከዛም አልፎ ተርፎ አይዲ ተሰርቶለት ከሀገር ወጥቶ እኔ ገብቼ እናቴን ገድዬ አሳይሻለሁ ብሎ እያስፈራራ ያለ ወንድ ልጅ አለ። ያ ደግሞ ከነሙሉ መረጃ እጃችን ላይ አለ። ይሄ አሉባልታ ሳይሆን ማለት ነው። አሁን ከኢትዮጵያ ህገ መንግስት እኛ የምንፈልገው ይሄ በአርሲ ነገሌ ዞን እናቱን ኮንሺየስሊ ነው የገደለው። መጀመሪያ ደግሞ ጥቃት አድርሶባታል። በእናቱ ላይ በአንገቷ ላይ ጥቃት ማድረሱ ታስሮ በዋስ መለቀቁን እናቱም ይቅርታ ታድርገለት የወለደ አንጀት ነውና ይቅርታ አድርጋለት ሊሆን ይችላል። ግን እናቱን